Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shamaa kifuuni kabajamtoota daawwattoota Ashaa Indaka jirtu. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa har'a akkuma argaa jirtan kana mana obboleettii teenya Makiyyaa Fooggaloo mana obboleettii teenya Makiyyaa Fooggaloo maatii isaanii wajjin jirra. Akkuma beekamu wanni dhufneef viidiyoo kanaan dura isin irratti agartanii jirtu. Makiyyaa Fooggaloo meeshaalee baay'ee xalabatteerti jechuudha. Meeshaalee isin xalabatte keessaa isaan amma isin argaa jirtan kun Arabiyaan Majliisidha. Arabiyaan Majliisin haala kanaan galee fi itti aansuudhaan immootu wanni akka dolaabaa, algaa akkasumas tasriyaa fi meeshaalee biroo immootu galanii haala kanaan saaloonii isaanii bareechanii fi jiru. Maatiin isaaniillee nurraa fuudhuudhaan bifa gaariidhaan maatiin isaaniillee ifaajee baay'ee keessa darbanii mana kana haala isin agartan kanaan hojjetanii fi jechuudha. Amma iddoon isin argaa jirtan kun saalooniidha. Yookiin immoo iddoo ciisichaati. Saaloonii sun iddoo ciisichaati. Iddoon ciisichaa isii waan mara hundaa qabateera. Asiin algaa qabateera, tasriyaa qabatee jira, asiin komodiinoo lama qabateera. Waan baay'ee namatti tolu. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa aan dursa maaliin jechuu barbaada? Maatii isaanii kanan galateeffachuu barbaada. Baay'ee baay'ee galateeffadha. Maqaa chaanaalii keenya Ashaa Indaka jirtuutiin baay'ee isin galateeffadha. Itti aansuudhaan immootu isaan illee bifa kanaan ifaajanii nullee ifaanyee akkuma isin argatan kana bareechine mana isaaniitti illee isin galchineefii jira jechuudha. Warroonni akka isii maamila isii akka Makiyyaa Fooggaloo kanatti xalabachuu barbaadan lakkoofsi bilbilaa keenyaa 0977696650 jechuudha nu xalabachuu dandeettanii. Ammaan Makiyyaa Fooggaloo maatiin isaanii salaam alaikum jedhanii isinillee dubbisanii isilleen asumaan salaama isaanii akka dhageeffattu gochuu barbaanna. Ammaan isaan akka salaama isinii jiran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkuma ergaan isin darbaa ture, anis maatiin Makiyyaa Fooggaloo jedhamtu har'a meeshaa kana warra dhaabbata Ashaa Inde Kadir jedhamu kanarraa akkuma argitan mana akkana tole kanatti meeshaa gaarii manaan wal fakkaatu, waan asitti hojjetame fakkaatu, meeshaa bareedaa fi qulqullina qabu haala gaariin ofii fe'anii fidanii osoo meeshaan tokko keessaan badin nuuf kennaniiranii. Kennaa qofa osoo hin taane mana bakka isaa ta'uu fi iddoo isaa mijatutti haala gaariin dirjitiin kun akkana fidee nuuf kennuun kun nuuf nuun gahuun kun hamilee guddaa namatti hora. Namni martuu irratti hirmaattanii bakka akkanaa kanatti osoo dhihaattanii miseensa isaanii taatanii waan jedhu ergaa dabarsuu barbaada. Asumaan galatoomaa, isinis galatoomaa irra deebi'e. Ayya, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nu jiraadhaa, galatoomaa isinillee, jazaakallahu khayrani. Egaa rabbi jazaa kee isin haa deebi'u. Nama namaaf taare, abbaa namaaf taare illee dhugaa dubbachuuf yoo ta'e yeroo ammaa kana abbaan marti akkatti namaan taaru, obboleessi marti akkatti namaan taaru jechuun gurri keenya kun warroonni chaanaalirra oollu kun waa hedduu dhageenya jechuudha. Maaliif ijoolleen keenya asii biyya alaa hin deemna, hin xaaranna jedhanii abbaa biraa deemanii, hin xaaranna jedhanii abbaa manaa biraa deemanii, egaa akkuma san immootu abbaa manaa jedhanii abbaa manaa isaanii irratti erganii, abbaa kiyya yookiin immootu maatii kiyya jedhanii maatii isaanii irratti erganii, yeroo isaan faayidaan isaanii, bu'aan isaanii, ifaajeen isaanii akkasumatti osoo waa tokkorra hin oolin guutumaan guututti harka baduutu jira jechuudha. Namoonni birallee maatii Makiyyaa Fooggaloo kanarra laaltanii mataan isillee akka itti boqotuuf yeroo isiin achi kaddaamaa namaa taateetiin hojii san hojjettu asitti immoo ani maal irratti boqotiin jettiin tiyya jettanii itti yaaduu qabdan jechuudha. Ani dhaamsa kanan isin dhaama. Maatiin warra Makiyyaa Fooggaloo gama hedduun tokkoffaa wanni sadarkaa kanatti akkatti haala kanatti qopheessaniif sadarkaan barumsa isaaniillee ol kahaadha. Iddoon jireenya illee murteessaadha. Namoonni keenya yeroo baay'ee baadiyyaarraa yoo nu ergan maallaqatti yoo dhufan, yaani maallaqni sun waanuma karaa salphaadhaan itti dhufe illee fakkaachuu danda'a. Kun nu keessaa bahuu qaba yaada jedhu dhaamsa dabarsuu barbaada. Gama chaanaalii kennaa kanaan isaan illee yaada irra deebi'anii nu kaasan yoo jiraate ammaan garuu meeshaan Makiyyaa Fooggaloo inni biraa asirraa isin agarsiisa, waan isin agarsiisutu jira. Makiyyaa Fooggaloo kitchen cabinetii qabdi. Haga isaan qulfii nu bananii asiin immoo doolaaba ture ani asumaa jammarra televizyiin inchi 43 as keessa jira. Kaleessa illee chaanaalii warra isin malee jira jechuudha. Itti aansuudhaan immootu Makiyyaa Fooggaloo ammallee televizyiina qabdi jechuudha. Maannoo gaasaala maannoo firiijii qabdi. Firiijii isii akkuma isin argaa jirtan kana nagaha mana isaanii gaheefii jira jechuudha. Inni guddaan yeroo meeshaa talaban amaanaa namaa fuudhanii galmaan gahuudha. Akkuma san Rabbiin gargaarsa Rabbiitii fi akkuma san illee ciminaan of eeggannoo gochaa manaan geenyeefii jira jechuudha. Egaa booda itti deebisna jechuudha. Maaliif kaleessa illee yeroo viidiyoo marru hin hiine fi asitti makiyyalleen asumaan akka laatu waan barbaadee fi firiijiin kun jechuudha abbaa liitira 215ti. Wanni as isa godhu keessa inni kun yeroo mabraatiin bade maaqoyyaa qaba jechuudha. Maaqoyyaan sun inni kami? Isa kana jechuudha. Kuularii yookiin immoo maaqoyyaa isa jedhamu kana as keessatti akka isin agartanii beektanii ijoollee warroonni biyya alaa jettan isa kana qaba. Gatii isaa dhageessanii beektu jechuudha. Itti aansuudhaan immoo obboleettiin keenya Makiyyaa Foggaloo kumsaaxinii qabdi jechaadha. Namni maatii gaariirraa dhalate egaa waanuma gaarii isa mul'ata. Ani baay'ee meeshaan kun meeshaa baay'ee qulqullinaan hojjetame akkuma reefu jedhan sanii nu biratti hojjetama akka duraanii sanii miti jechuudha. Qulqullinaan haala kanaan hojjetamee fi dhufee jira jechuudha. Akkuma argaa jirtan kana haala kanaan mana isiitti galeefii jira. Kaleessa yeroo viidiyoo kaan keessatti marru iddoon kun hin banamu ture. Maaliif haalli teessuma lafaa ala waan ta'eef sirrii hin turre. Itti aansee obboleettiin keenya Makiyyaa Foggaloo argaa nafaree ni qabdi yookiin immoo argaa nama lamaa jechuudha. Akkuma argaa jirtan kana kun argaa nama lamaa isa kana. Itti aansee isuma kana ammaatii kan ta'e Makiyyaan sitaaraa yookiin immoo maggaarajaa qabdi. Maggaarajaan isillee bifa kanaan hojjetamee fi baay'ee bareedee maachii argaa isii wajjin ta'ee lippi qirtsiidhaan hojjetamee fi jira. Baay'ee namatti tola jechuudha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa waan baay'ee das nama jedhuu fi isilleen itti gammaddu keessaa Makiyyaan yeroo ammaa kana viidiyoodhaan laaltee mana isii baay'ee itti gammadaa jirti. Isinillee warroonni haga ammaa hin xalabatin xalabatanii bifa kanaan mana keessanillee bareechifattanii sammuu keessanillee akka itti bashannansiiftan abdii guddaa isinirraa qaba. Jecha itti aansuudhaan ammas Makiyyaan Arabiyaan Majlisii qabdi jechuudha. Arabiyaan Majlisii isillee bifa kanaan hojjetamee jira jechuudha. Egaa Makiyyaa Foggaloolee meeshaan isii ammas bifa kanaan hojjetameefii jira. Maatiin isin argaa jirtan kuni asuma Shaashamanneedha jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makiyyaa asii nama viidiyoodhaan laaltee isillee itti gammadaa jirti. Akkuma argaa jirtan kana majlisiin isii kuni kaaree 7 jechuudha. Kaaree 7 ol ka'iinsi isaa mootu thicknessiin isaa jechuudha lafarraa. Thicknessiin isaa kuni seentimeetira 20. Seentimeetira 20. Seentimeetira 20 jechuun kaareen takkattiin immoo qarshii 8500. Maashaallah haala kanaan bareechinee fi manaan sii geennee jirra. Maatillee baay'ee itti gammadee jira. Atillee akka itti gammaddu abdii guddaa sirraa qabna jechuudha. Itti aansuudhaan ammallee Arabiyaan Majlisiin isii teessoo qaba jechuudha. Yeroo baay'ee waan adda godhu keessaa iddoon hojii nu biratti hojjetamu keessaa yeroo kaaree 12 hin guunne majlisiin jechuudha beekamaadha eenyumtuu hin beekaa teessoo wajjin kennamu. Kun immoo teessoo wajjin amma haala kanaan isiin itti bitattee qopheessitee waan das nama jedhu saaloonii isii qopheessitee yeroo asitti keessummaan as taa'e asitti dhiyaata fi kun immoo ammallee akkasumatti haala kanaan jalaan deemanii shaayii waan adda addaa waan dhiyaate haala ittiin fayyadamantu jira jechuudha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa akka tasaa ta'ee yeroo karaa deemu xiqqoo masaatiin kun akka cabe ajajnee fi jirra haga dhufuuf jecha akka choppidiin yookiin immoo teessoon jalaa hin mul'anneef jecha kanuma cabee irra kenneef jechuudha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa meeshaa haga dhumaatti yoo wajjin deemne maaliif yoo wanti tokko keessaa akka cabu taate illee waan adda addaatiin itti guunne haala kanaan yeroo isii Meeshaa isii guutuu maatiidhaaf tarakamu jira. Kanaaf egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa, warroonni meeshaa adda addaa nurraa xalaban, ammallee obboleettiin teennaa Makiyyaan TV stand qabdi jechuudha. TV standiin isii haala kanaan hojjetamee fi iddoo TV standiin isii hin gala jennee yaadnetti bifa kanaan galchinee fi jirra jechuudha, kabajamtoota daawwattoota keenyaa. Keessanillee akkanumatti isinii galchina jennee yaadna, inshaallahu ta'ala. Inni biraa immoo Makiyyaan ammallee sitaaraa balbalaa qabdi. Sitaaraa balbalallee bifa kanaan argitee xalabattee jechuun xalabnee fi jirra jechuudha. Sitaaraan kun lama, nuti xiqqishoo nuti hin mijoofne, lamaan isaa isa qalleef jechuudha. Inshaallah maatiin immoo akka saqqalee jechuun farsaniif abdii qaba jechuudha. Kanuma yoon isiniin jedhu nagahaa ani warroonni inni biraa immoo Kitchen. Wanni biraa kan isinitti hin agarsiifne kitchen cabinetidha. Kitchen cabinet qabdi obboleettiin keenya Makiyyaa Fogaloo. Kitchen cabinetiin isillee haala kanaan bootanatti galeefi jira jechuudha. Maashaallah, iddoo baay'ee bareedaa ta'etti haala kanaan galchineefi isiin itti fayyadamu qofa jechuudha yeroo ammaa kana. Inni biraa Makiyyaa Fogaloo meeshaan isii haala kanaan. Qulfiin asirraa, kanaaf haala kanaan itti galchineefi jirra. Makiyyaa Fogaloo meeshaan isii kana fakkaata. Atillee asumaan laaltee akka itti gammaddu abdii guddaa sirraa qabna. Nama galee immoo itti fayyadamu Rabbi isii haa taasisu. Ilmi namaa wanni xaaruuf galee itti fayyadamuu fi Rabbi isii mijeessee haala nama galee itti fayyadamu Rabbiin isii haa taasisu jecha ani kanuma isiniin jechuu barbaada. Inni biraa meeshaan isin argisiise takka. Inni biraa immootu meeshaan inni isin Makiyyaa xalabatte keessaa inni baay'ee bareedaa fi qualitydhaan hojjetamee fi bareedaa ta'een hojjetameef keessaa tokko corridorii kana. Corridoriin kun yeroo baay'ee, kabajamtoota daawwattoota keenyaa, nuti fedhima keessaniin haa isinii hojjennu malee guutumaan guututti odoo mastaawotii ta'uu baatee, baay'ee fakkeenyaaf inni kun osoo MDF irraa yookiin immoo UV irraa yookiin immoo ammallee taapisee irraa isinii hojjenne baay'ee isinitti tola. Akkuma san bifa mallee yeroo tokko tokko kun amma gama kanaan yoo asitti ta'e homaa rakkoo hin qabu. Iddoo tokko tokkotti yoo nama maatii ta'e colorriin kunillee baay'ee xiqqoo waan irraa comment akka mataa kiyyaatti godha. Inni kun akkatti pirees godha. Asiin mastaawotiin kunillee biroon isaa tokko harkaa fi haala kanaan meeshaa isii guutuu manaan geennee fi jechuudha, kabajamtoota daawwattoota keenyaa. Masaaba. Inni biraa dhugaadha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa, corridoriin kun haala kanaan hojjetameefii jira. Makiyyaaleen haala kanaan laaltee akka itti gammaduu fi guddaa isinirra qaba. Meeshaalee adda addaa haala kanaan as keessa kaa'attanii itti cufattan jechuudha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa, kana fakkaataa. Makiyyaaleen haala kanaan laaltee akka itti gammaddu abdii guddaa irraa qabna. Ammallee haga ammaatti hordoffii godhaa jirti jechuudha Makiyyaani. Biyaanse sammuun isii baay'ee guyyaa irraa guyyaa gammachuuti isii jecha isinillee mootu haala kanaan maatii keessanillee gammachiiftanii abbaa manaa keessanis haa ta'u bultii keessan akka gammachiiftan abdii isinirraa qaba. Ani asumaan assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Jangan Alfoosii ta'ee. Maal gootanee ittiin galchuure? Maal gootee yaa? Kana ifaa argitee ifaati. Ifaa kana jedhe. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa, akkuma argaa jirtan kana kunoo meeshaalee Makiyyaa kunoo gara manaatti ol guuraa jirra jechuudha. Nama hedduutu nu gargaaraa jira. Ijoolleen safaraa baay'ee yaa'anii. Egaa humni namaatu ni beektan yeroo gara iddoo tokko tokkotti salphaadha. Akkuma argaa jirtan kana meeshaalee kana namaa qabatanii gara manaatti nama galchuu fi dhiisiti. Harkumaan tuqaniitu magaalatti yoo iddoo magaalaa gara Magaalaa ho'ituu adda addaa ta'e jechuudha. Yookiin immoo iddoo naannoo qotee bulaatiin ala yoo ta'e jechuudha. Birrii guddaa nama gaafatan jechuudha. Akkuma argaa jirtan amma kun Arabiyaan Majlisiin isii kaaree 7 koriidarii galchuuf naaf fidi jechaa ni jira. Kunoo na gargaaraa jiru, koriidarii galchaa jira. Koriidarii kana irratti immoo itti aansuudhaan abbaa meetira 2tu gala jechuudha. Laali, koriidarii isaa sirreessinee koornarii seeraan galchinee jirra. Koriidarii tokko qaba jechuudha baay'ee meeshaa majlisiin isii. Laalaa, na gargaaraa jiru jechaadha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa, meeshaan keessanillee bifuma kanaan yeroo isinii galchine, awwaarallee yeroo makiinaa keessatti ani karaa yeroo deemnu awwaaratu jira. Awwaara san irraa dhadhoinee haala kanaan meeshaa keessan haga dhumaatti maatii keessaniif isinii galchinee itti kenninee, iddoo isaa laallee iddoo isaatti irratti isinii galchina jechuudha. Kun elliidha, laala, iddoo inni galchuu deemu kun ellii irratti galchaa jira jechuudha. Amma yeroo kana mucaan kun laala. Yani bifa kanaan baay'ee bareedaa ta'een bareechinee jirra jechuudha makkiyyaani. Makiyyaan dhugaa dubbachuuf ta'e meeshaa kanarraa baay'ee gammaddeerti. Warri makiyyaallee meeshaa kana laalanii baay'ee irraa gammadanii jiru jechaadha. Gammachuu isaaniillee akkuma jalqaba reefii kana isaan yaada kennan san baay'ee itti gammadanii jiru. Gammachuu isaaniillee nuuf ibsanii jiru jechuudha. Egaa itti fufee jira jechuudha. Akkasumatti ammas laala, majlisiin isaa amma galchaa jirre kun kan amma gale kun jechuudha meetira 2. Meetira 2 gamasiin xiqqishoo isii yeroo mana matartu garuu yeroo laala meera laala. Arabiyaan majlisii wanni inni yeroo baay'ee ani mataraa isin hin jennee isin cinqinuuf jechuudha. Kanaafi yaani yoo matarame malee manatti hin galu jechaadha. Isiin amma akkasitti meetira 2, meetira 3 4 naa hojjedha jette. Laakiin manni isii meetira 3 walakkaadha. Gama tokkotti mootu gara meetira 4 fi walakkaa yookiin gara meetira 5ti. Haa ta'uti kanaafuu yeroo baay'ee yoo Arabiyaan majlisii ajajuu barbaaddan kaaree isaa seeraan mattaraati nuuf himaa, yookiin maatiin keessan akka mattaree isinitti himu, yookiin immoo dhaqnee iddoo isinii mattaruu danda'amu.